Oromoon hayyuudha inamaa gati wanni ati haati bilisummaa ati takkaa dogoggortee seenne gocha badii qulqullu sammuun tee waan gaariidha yaatti yaa joor Oromoonni sirraa qaba abdii rabbi addummeetii akka joor Mahammadii si abdannee jirra eega rabbii gati. Waa'ee siyaasaadhaa isa qatiin talu roorroo saba isaa dhaabbateetti ilaalu hin beeku alagaa inni deessee shaalu warra wareegaman maatii isaanii ilaalu saniif dhuftee hayyuu eenyu ati caalu. Barati qabeenya Oromoo cufaati rakkoon takka hin jirtu haalli nageenyaati akkuma gaafa dubbii abiyyiiti hin agarree qeerroon lubbuudha kanniti keessattuu teefaan ta'u hiikkas taati yaa ilma abboodhaa suma dura baati. Bartilaawu Amboon handura qabsooti warri gincii bitta qabsiisan diinatti dambidoolloo hirriiba dhorke barseeratti dadarni gugguisa lubbuutti dhibiyyati biyyi wareegamni guddaan baateetti keessattuu hawwataa lubbuudhaan meeqaati niin dhagaan dura seenaati jetteetti nu dhufteetti simanne nuti. Niitoorkii keenya namuu si jaalate wayyaa Jowaar Mohaammed namuu si jaalate osoo ati qabsoof lafaa ka'uu baatte maastar pilaaniidhaaf warri karoorfate silaa jarri har'a waan barbaadu rukkate miidiyaan hudhaabee namuutuu barate badhaasa Oromoo haa ta'eetu madalte mantiisa qabsootii baga keenya taate. Wanni nu jarri nuuf haayaa turan akka malee mirga keenya kaafnaan qeerroon guyyaa kalee jaan Oromootaaf biyya bobbojole warra nama saamuu jarakka qamalee qeerroon biyyan diiguu biyya jaara malee. Gabrummaa jabaattee Oromoo hadooche gabrummaa jabaattee Oromoo hadooche joorkaas barbaade gabrummaatti cichee qeerroo tokko taanaan gurrii yaabbiche lammaa mimiliktee jarree babbatache Abiyyi Ahmadis goolii itti galche saddeet duwwaadhatti gadaan biyya bulche. Cunqursaaf gabrummaan hedduu na hammaatte jaarraa fi walakkaa waa hedduu raawwate numa jeesa nama waan ifii gaafate handura xiyya rakka mana jaarrate keessummaan an bulchu yoo aduun nadhiite rakkoon kara hundaan natti heddummaate bakka mataa hunda jarri qaqqabate lafa abbaa irratti qabana jaarrate waan tanaaf furmaanni wayosoo jiraate dubbii booleedhaatu garaa hoona nyaate. Yaa warra hawwataay baga gammaddani isin laaluu dhufe joorii fi qeerroodha ammas jaalallini isaan sadeen kana maaliin gadhaaftani akkasumas yooniif gallaattani tokkummaa fiddanii irra kaa'attani gabrummaa ibidda jalaatti shiddani hanniti baqatti fayyaadan finaanii gammachuun tokkitti itti naqattani nagaya fiddanii qeerroodhaan walitti garagalchitani horiin Oromiyaa itti buufattani. Qoriin Oromiyaa itti buufattanii warqee fi albuudaan ammas tuqattanii bilisummaa tana kuttanii nyaattanii. Wayyaa Oromiyaatu wayyaa harmeeti jamaaliif na dagatte yoomuun irraan fodoo kan na guddifte akka bishaanitti harmana luusifte harmee duuta kan kee firaashanaaf goote tanteetii agabdee garaa koo qubsite harmee gaafiin qaba maaltu si mudate ama dhibbaa shantam jidduun na dagatte onneen tee finfinnee kalee dhalti sirreente niti obar namni itti onnee jite ol kaateen dhaabbattu yoo kaleen tuqamte dhukkubtichi hamma osoo fal argate haakima nageessaa Oromiyaan jette. Way qeerroon numa goota garaa hodhaa na goote biyya dimbilisomtaaf lubbuun ammee qaalaatte kilaasa akka qootanitti hadarfatu tuffatte xiyyitii irra butu wallee hin cabbiiteete boombii haaraatti bannaan bishaan fuula dhagatte osoo kilaa yeroo buute dhagaa boombii godhatte dhagaatu kilaa cabsee heddunaa raajii taate aayyoon qabsoof kannite garaa taphataaniite qeerroon falma jabaattee wayyaanneen sodaatte leenji isaanii eenyu jaha inni dhugaa gaafate hijibni rakkateetti jireenyitti dhiphate hanniti bala dhabnee jooree isumaa dhalatee. Oromiyaan tiyya
bara arra jorii na dhaga'u jiraami. Oromiyaatti yaa intala duburaati. Adeeba qacalee xiqqoo guntuutaati. Tanamuu jaalatu naaf fuudha jeeti. Qaadimaan isiidhaa tokko lamaa miti. Isiin hagaan garuu ta Oromoodhaati. Samii bararullee narguu qabiraati. Akka ija biddeenaati nuti heddomminne. Akka ija biddeenaati nuti heddomminne. Hanqalaba ta'e baroo emmeenni. Oromiyaa tana ammaatis kibaabni. Jaarraa fi walakkaa deegatti gichani. Meerkurii dhaweetii danfaaf tolfattani. Finfinneen saafaadha keessa kaa'attani. Afaan Oromootiin walitti dubbattanii. Bilisummaa tana kuttanii nyaattanii. Duraan bilisummaan barnee adamsamte. Duraan bilisummaan barnee adamsamte. Naaf himte deengaddana wajji haasoyte. Sabni gadaa qabu osoo na hidhate. Qeerroon Oromoodhaa kaateeti falmatte. Nagayaa fi fayyaana naa wajji dhufte. Jaalalli xiqqishoonu jalaa dhibooyte. Ammoo numaa wajji gatteessee qubatte. Nama furii akkan ol kee dhaabbate. Isaan ni heerumna namuu murteeffate. Fayyaan qeerroon bara jettee walii galte. Nagayni dhufteetiin lammattee heerumte. Jaalalli abiyyiif ol kaatee dhaabbatte. Bilisummaan kaatee eega jooree heerumte. Aruusni Finfinnee boolee keessa taate. Duraan bilisummaan barnee adamsamte. Duraan bilisummaan barnee adamsamte. Naaf himte deengaddana wajji haasoyte. Sabni gadaa qabu osoo na hidhate. Qeerroon Oromoodhaa kaateeti falmatte. Nagayaa fi fayyaana naa wajji dhufte. Jaalalli xiqqishoonu jalaa dhibooyte. Ammoo numaa wajji gatteessee qubatte. Nama furii akkaan ol ka'ee dhaabbate. Isaan ni heerumna namuu murteeffate. Fayyaa qeerroon bara jettee walii galte. Nagayni dhufteetiin lammatti heerumte. Jaalalli abiyyiif ol kaatee dhaabbatte. Bilisummaan kaatee eega jooree heerumte. Aruusni Finfinnee boolee keessa taate. Mee hamilee mucaa nageedha. Shab. Yaa joor keenya silaa haadhuma si dhalte. Yaa joor keenya silaa haadhuma si dhalte. Guy tokko dhungadhee na wajji haasoyte. Isiin takka ta'uu garaa koona nyaate. Osoo akka rifeensa kanaa heddummaate. Akka keetii kana dachii toorra guutte. Barsilaa bineeyyiin taate achi buute. Lubbuun too harmeete harkuudha na feete. Niin dhufanaaf diin gaafanaaf mijjate. Footoo siinaaf kan niyoonii fi qabaatte. Waysilaa guy tokko ijjinaaf agarte. Waysilaa guy tokko ijjinaaf agarte. Sayaa hayyuu keenya haadhuma si dhalte. Yaa joor keenya silaa. Yaa joor keenya silaa haadhuma si dhalte. Guy tokko dhungadhee na wajji haasoyte. Isiin takka ta'uu garaa koona nyaate. Osoo akka rifeensa kiyyaa heddummaate. Akka keetii kana dachii toorra guutte. Barsilaa bineeyyiin taate achi buute. Lubbuun too harmeete harkuudha na feete. Niin dhufanaaf diin gaafanaaf mijjate. Footoo siinaaf kan niyoonii fi qabaatte. Waysilaa guy tokko ijjinaaf agarte. Sayaa hayyuu keenya haadhuma si dhalte. Gabrummaadha kubbaa goona marra takka. Gabrummaadha kubbaa goona marra takka. Gam tokko kubbaadhaaf nama kudha takka. Gamni keenya meeqamee yaadamni harka. Joor qeerroo filamma doktoora biyyika. Hedduu nurra turte jaarraa fi walakka. Goolii itti galchan warra kudha takka. Keeyyata tokkichaa kan haara deebuumi. Mee hamileen. Gabrummaadha kubbaa goona marra takka. Gabrummaadha kubbaa goona marra takka. Gam tokko kubbaadhaaf nama kudha takka. Gamni keenya meeqamee yaadamni harka. Joor qeerroo filamma doktoora biyyika. Hedduu nurra turte jaarraa fi walakka. Goolii itti galchan warra kudha takka. Qeerroo Oromoo naaf godhaa dhiifama. Yaa obboleeyyan kiyya naaf godhaa dhiifama. Joor yaadeetiin ture hani hanga ammaa. Dhiifama naa godhaa takka ittiin marama. Dhaamsan. Itti marame.
Mucaan ammaa Jawaaritti maramee wal gallakkisuu hiitan Jawaaris isa jaalata baay'eetti marame lameen isaaniitiif waamilee. Ayyee tasgabbaa. Galatoomaa yennaani. Warreen naamusa eessaa jirtan isinis galatoomaa isiniin jenna. Ayyee kallattiin gara sagantaa deebina. Jirtaniifi sagantaa isaan nu jala deemaa jirti waan Biyyoo Production. Biyyoo Production.